Akkanatti hennu. Akkanatti. Kaasi mee fatoo. Akkana mee haa gubatu fatoon kun saamutaa har'aatti haa ba'uu baatu. Haasa'ii ayyaanni. Ashamaa harka fuune kan jiru jaalatamoo daawwattoota keenya. Araan tana keessummaa tokko qabna. Keessummaan keenya kunis abbaa Abdul Afuuf moo eenyu maqaan Haa afuufu jinni. Jinni si haa afuufu duraa duuba. Maashaa. Abbaa shittoo. Dhifama abbaa shittoo jedhama. Keessummaa keenya abbaa shittoo jedhama. Inni feenu haa barsiisu. Mee daawwattoota keenyatti nuuf. Maal baniin Adam kulli nu beeka. Yoo hin beeynallee ammoo tu abbaa shittoo jedhaniin jechuu. Ijoolleen tiyya shittoo bichaa miti, dinkureen hin jirti. Diireen hin jirti. Abdul Afuuf hin jira. Abdaa budaan nyaatte hin jira. Maammaan hin jira. Dagadhe wari ta beera taanii hin yaadadhu. Ta beera duraa hin yaadadhu, beera lamaanii ta jinfuu tana bichaa yaadadha. Tun ammoo tuyyuu Ameerikaanii jirti jechuudha. Tole. Saudaaniyyaallee jirti, garii Saudii Arabiyaa jirti akkas. Tole, ayyish abbaa shittoo maal hojjeta, hojiin isaa maali? Dubbii fixu. Dubbii ambaa galtee ambatti galte fixa jechuudha. Kanuma dalagaa, maal dalagaa kana caala jira? Biyya walitti araarsina, mangistii fi hizbii walitti araarsina, beeraa fi dhiira walitti araarsina, jaarsaa fi jaartii walitti araarsina, walitti fuuna jechuudha. Amma nu sagalee hin jennu. Hayyee. Hayyee. Mee maal hojjechuu barbaadan fuulduraaf? Sila fuula dura kanatti immoo boruu iftaanitti banii Adam walitti araarsa. Tokkichi namaa mee wal haalama. Nama isin wal lolaa mee agartanii. Mee ati maqaa dhabi nama tokko. Kazaraa mataa addaan isin yaasa jechuun nam tokko yoo wal Ay, namoota baay'ee wal lolaasi biyyatti. Namni baniin Adam amma jettee jettee kun asii achi fide. Ila gurbaa tokko jira zafanii jettee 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 dhiifti. Haa jettuu ka jette immoo haa ofirraaftu. Bara waan ajaa'ibaati. Gurbaan keenya magaalaa qal'aa tokko Muktaarii Usmaan jedhaniin bara inni sirba namni sun nama jabaa. Jettee jetteen jettee dhiifti hoo jedhe bara. Anama sirba kanallee hin jaaladhu. Baay'ee. Sirbi haraam amma sirba Umarii Usuleymanii fi sirba Hacaaluu mala tokkichi Ali Birraa hin beektaa, jaarsa sana rabbi isaa araaramu. Haganaan achitti jette jettee sani amma kan jaaladhu. Kanaafuu jette jetteen beeraa dhiira walitti buusaa, katamaa fi katamaa walitti buusaa, mangistii fi amma kun warra wal keessa akka wal nyaattee kun amma Arsii, Harargee, Jimma wanni akkana godhu waree jechuudha. Maafii mushkilaa waree xuruu adallam jechuudha. Amaaranya illee hin beeknu. Mee abbaa shittoo biyyoota addunyaa kana keessa hedduu deemee jira jechuun dhagahe. Dhuga. Mee biyya kam fa'aa deemtee? Awwala xinxii majammaraa dargiin bararu Saudaaniyyaa deemne jechuudha. Asii miilaan kaanee. Cut godhu. Tole, gaaffii kiyya kadhumaatiin siif dhiyeessaa, seenaa keenya kan haatame keessaa mee kam fa'aa beektan? Rihaanaanis shubbisa keenya hattee taphachaa jirti shaggooyyee. Mataan isiitu kenna siin jedhee bara. Dhageetta? Ayyee. Isii bichaa miti amma. Masaratiin beekta? Eessa masi? Masaratiin kan lakkoofsa 10 baatee taphatu gabaabaa. Masii? Me'ee. Masii? Mesii latti masii gurbaa masaratiin. Ayyee. Masaratiin amma asii fuudhanii tineen ijoollee dambalee baalee fuudhanii wannaa geessan jechuu, baalee jechuun amma Baarseloonaa mataa isiiti. Takka bara Baarseloonaa Hayyee. Ispeenii Ayyee. baalee maa fuudhanii gurbaa Baarseloonaa geessanii achitti kunoo ka ofii godhe. Sa'idoo Mannaan Abdul Mannaan. Sadiyoo Maanee jedhanii gurbaa san maqaa bareeda xiqqoo lawwaxan akkana. Sa'idoon kun warra Sa'idooti wanna saabbiyaaniin garja akkana ol baatee wanna dirre dhawaa achi Ayyee. Ammoo maal jette lafa kiyya ila kuna siifana san tafeeydu talamo ila molqaqa Neezerlaandii jedhani achi geessan. Ayyee. Dachii jedhanii lafa dachii jechuun kun dachii jechuu amma afaan Oromooti dachii amma dachilaandii jedhani Neezerlaandii Jarmanii indagana waan hin jenne jenne hin jenne, waan jenne ammoo tuyyuu hin jenne hin jenne jette kan nuun jedha nutti fida jettan nuun haa jedhu, hin jenne jennaani jedhu naanillah kulliin banii Adam jechuu yoo kijibne nu qabaa jechuu, coomantii jedhan san caafaa coomantii. Koomentii haa barreessu. Coomantii haa caafani coomantii. Tole, ayyee. Mee shareellee haa godhanii. Mootummoota addunyaatiif dhaamsa dabarsitu. Maal waa nama dhagatti? Nama dhagattu bara. Amma mangistaa ta'a lama duniyaa kana gulli itti dhaabne itti dhaabne takkittiin nama dhagetti. Jechuun amma duratti dhaammatanii. Amma kimoo jedhaniin gurbaa tokko kimoo joongi unii jedhaniin ka warra Saawuzii wannaatti Kooriyaa akkasitti banii Aadam shibbireesse. Hiriyaa kee jechuun dhageesse. Arra mataa akka isaatti ciradhee ana bichaa dhiise kullii banii Aadam. Namni tokko mataa akka isaatti yoo cirate nama hin dhiisu namicha ana bichaa dhiise. Gurba makeenna diimaa kan Jooharii Muhammad inni na dhagahe. Rabbi isa haa guddisu gurbaa sana. Asii eega Jabiraa deeme kun amma gaara Kiiloomanjaaroo koree achirraa fatoo ka'ee Feesbuukii irra maxxanse bade malee. Kaan ammoo toyyuu eenyu gurbaa keenya diimaa maqaan itti himi ka amma wannarra jiru. Ka amma wambarirra jiru eenyu maqaan isaa kana diimaa kana. Bareeticha kana amma dheengadda kana Rushiyaa dhaqe kana. Abiyyi bara nama akkasii. Gurbaan sun ammoo toyyuu nama jabaa. Waan baay'ee dubbanne ammoo toyyuu jechuu hin ta'u jechuudha. Gorsa ammoo tu ima gorsina lafee kiyya abbicho hin dhageettami biqiltuun haa dhaabatu jedhe. Waan biraan Hin dhaabne biqiltuu. Biqiltuu keessatti ammoo toyyuu osoo baala rabbi eebbise san nuu dhaabani jimaa amma dheengadda 500,000 dhaabani 400,000 jibaa jechuudha. Jimaadha. Inni rakkishaa gaamma. Maali jennaan namni mirqaane addunyaa tana hin shibbiressu jechuudha. Taa'ee mirqaana ofii ganzaba ofiitiin mirqaana hin hattu. Agartanii tiniin mataa nama addaan baasee amma mohaabilii akkanaa kana qabattee karaa keessa hin deemta. Namni mirqaane sin tuqu miskiina yoo lafaa fuudhe illee sii deebisa. Ammas wanti biraa kan hin dhagee Michael Jackson wajjin wal agartanii jirtan jechuun dhagee. Michael Jackson gurbaa akkanatti hafe san. Michael Jackson ila kun amma Michael kana ila laala ila. Addaa kun Michael Jackson Kuni Michael Jordan. Jordan ila maa wal tokko olla bara ganda kana ijoolleen. Eessarran beeku? Asii kun wannaa Shaashamannee gadi akkana gadi baatu Jordan achi. Eenyu maqaa isaa kaan ammoo tu Jackson. Jackson sannate. Akkanatti jedha. Jackson gaara sannate itti dhalate qorra keessatti. Osoo akkanatti qorra kana ho'ifachuuf akkana jedhu daansii barate jechuudha. Qorra ho'ifachuuf jedha inni amma Jacksoniin sun akkasitti daansii barate warra sannate. Ayyee. Hin beeka Maayikil. Jackson hoo? Michael Jackson. Joordaniin wanna hin utaala kun as hadaabba ijoollee hadaabbaati. Ayyee. Ayyee. Amma akkanatti hafe akka ol utaalee rabbi gadi isa haa buusu. Kuwaasii tanallee hin galchine ofiillee gadi hin deebine isaa fi adurreen takkallee akkanumatti hafte. Buumaa jedhaniin buumaa adurree buumaa jedhaniin sana waggaa 80 meeqa bara akka akkana utaalte ofii lafaan eegee dhaabde akkana. Bara abaniin adda bira kora jira. Akkasitti Amaarikaaneen gurbaan kiyya addaan naa fida jechuun waggaa 5 haqa adurree sana. Adurreen sun haga har'aatti gadi hin deemne. Ayyee gaaffii biraatti ceenaa. Amma erga sirba dhiistee hin baannu gaafa sirbuu turte san jechuudha. Rihaanaan sirba si jalaa barattee jechuudha dhageenya. Rihanaa warra abbaa maammaama. Rihanaa wanna tafaranjoo sani. Bari intalli teenna. Akkasii. Maal intalli as hararge wanna. Ciro. Haa jiroo. Mirqaantee sirbite amma daa'imman sirba jedhu san. Amma Rihanaan warra cirooti. Ayyee. Dirre dhawaa deemtee wanni argite. Zabiibiin beektame kan amma akkanatti juusii keessa buusan san. Isa argitee shine bright like diamond jedhe. Kariin kee garuu inni bara. Inni bara. Tole egaa Abbashitoo biyyoota addunyaa irra deemee jira jechuun dhagahee. Hello, interview irra jira, interview. Haasa, haasa. Biyyoota addunyaa irra hedduu irra deemee jira jechuun dhagahee mee eessa fa'aa deemte? Dhugaa, maniin adda min kijibne dhugaa sitti hime. Awwala xinxee majammaraa sabaa sabaatti osoo dargiin hin bararin majammaraa Harargee deeme. Hararii mataa isii Hararii katama. Biyya alaa Harargee? Awwala xinxee biyya alaa Harariin deeme. Hayyee. Itti aansee tiniin achumaan Dirre Dhawaa deeme. Bara biyya alaatti. Hayyee. Itti aansee Shaashamannee deeme. Jimmaan deeme. Wallagga Ambo'oo. Boorana Gujii. Wallo. Tokkichi nu jalatti hin hafne. Achi ammoo toyyuu asuma ollaa Suudaaniyyaa. Suudaaniyyaan tun Amaarikaanii amma. Hayyee. Hajjii Biyya kana hunda deemtanii Kulli isii deemneera kulli. Kulliin bani Adamin beekamaa yoo kijibe na qaba. Dubbadha achi keessa. Tole. Waan amma gaamma haasoftu keessa waan hin jenne jira. Waan hin jenne moo? Wanni hin jenne tokkichi hin jiru. Hin jette yoo jedhan nutti fidaa hin jenne jennaan hin jette kanaan jedhu. Hin jenne jennaan jette nuun haa jedhu. Daf intalaa nu gaafadhu yoo gaafatte banii adam eegaa jira. Dubbiin ambaa harkaa nu qabdi. Gaaffii dhumaa tokkoon qaba. Dafii fixi. ምን ነበር?